wanni ta'e erga taa'ame booda dubartiin akkamiin dhuftee dubartiirra murteessiti? Ati maa achi dhaqii heerumi siin jedhan? Ati maa akkana ta'i? Haati ta'e abbaan kan kee ol soqaniiti ni oli heerumanii? Hireet olitti fidee bar nama kana. Jaalatee miti bar ilmi namaa kun addunyaa kanarra akka hojii jiraatu shamara keessattu ka of cabsu jiru yoo ati of cabsite ilmi dhiiraallee si cabsa. Yoo ati of xiqqeessite abbaan maan fedhe dhufeetiniin si xiqqeessa. Shamarran keenna hundi koomantiisii jalatti reefillee dhufanii waan hin taane balleessanii bakka isiin cabdetti dhufanii sandaran godhanii kan jechaanis waan darbatan waan namaan jedhan hin beekan isheelleen dubbattee turte. Ani namni kun ni maraate asirraa akkana ta'u namni maa akkana asirra ol bahee booya jedhaatiniin ture. Adaa rakkootu nama boochisaa jedhan. Namni rakkatu malee namaa hin beeku. Ani rakkadhu malee nama takkaa hin hubadhu abadan namni yoo rakkate malee rakkoo namaa beekuu hin danda'u. Shamarran keenya haga rakkoon sun sirra dhuftu zim jettee teettee ofittis kolfuu namattis kolfuu dhiistee gandatti galchitanii fiddanii nuti maqaa baalee jedhuuf arsii jedhu shawaa wallagga jedhu osoo hin taane nama namummaa isaa. Mucaan sun tokkoffaa isaa ilaali. Haadha isa dhalte yoo lubbuun jiraate isiisan fidee isiisan irratti dhiifama uummata keenya gaafachuudha. Haadha isa keessaa baate. Obboleettii qaba haadha qaba. Haati isaa sun haadha teenna nuti immoo haadha isaati. Wantummaan kana caale takkaillee hin jiru. Yoo asumarraa haasawanii dhiisan kabiraallee boru gabbee kana daranii hojjeta waan ta'eef wanti kun osoo har'aa boru hin jedhamne waan takka waan ijaan arginu waan nullee xiqqoo isii argitee baqqaa jabaanne ittiin of jennee eenyummaa keenya takka argitee haamilee itti argachuu qabnu osoo hin turre osoo hin bulle warri dhiiraallee dhageeffadha. Nuti baalee nuti arsii intalli achii maali miti jettee jirti maakiin harargee jimmaa maalii hin qabu kun eenyummaa namaati mirga namaattu sarbame mirga dubartiittu sarbame akka nama tokkootitti haadha isaa irraa uffata gadi baase viidiyoo osoo isiin hin fedhin waraabee waan inni hojjetaa ture argitanii jirtan. Yoo ati har'a ofii callistee haati illee obboleettiin talteellee akkasuma taate namni haadha hin qabne argite obboleettii qaba obboleettiif haadha namni dhabe abadan hin jiru. Atis ka dhufte achumaan. Kanaafuu ajaa'iba maakii atillee ammuma haasofte asirraa bu'uu osoo hin taane bu'aa haasawa keetii immoo lafarratti argine nullee waan san argite haamilee xiqqoo dubartiin akkas jennu takka arguu qabna miidiyaa kanattis ta'ee lafattillee ta'ee jechuudha. Warri dhiiraa immoo waan kana dubartii bichaa ilaalchisatanii nu duubatti haftanii nu dhaabbatanii nu laaluu hin qabdan. Waan dandeettaniin nu faana buutanii gurbaan sun du'ee lafa keessa hin seenne uttaalee samii hin seenne dachirra jira biyya keessa jira. Kanaafuu namni maatii qabaa bakka jirutti mucaan sun seeran nu dhiyaachuu qabu jedheetti ni yaadan akka nama tokkootitti. Asirraa haasaanii gabbuwanii cal'isuu bichaan. Dhugaa keetii ammas waan tokko wanneen dubbachuu barbaadu jira sirriitti na dhaggeeffadha ijoollee Oromoo. Gizee hedduu maaltu jira? Fakkeenyaaf Harargee keessa namni bahee yoo badii balleessi. Shawaa keessaa bee yoo badii balleessi. Asalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Arsii keessaa bee yoo waa balleessi. Boorana keessaa, Gujii keessaa akkasuma Wallaggaa keessaa, kutaalee Oromoo keessaa namni tokko balleessi. Muhiit baradhu. Namni tokko waa balleessi taanaan Wallaggaa keessaa namni tokko yoo balleessi. Namni Wallaggaa hundi arrabsamuun qabu miidiyaa kanatti ilmi Wallaggaa akkasi. Dubartiin Wallaggaa akkasi, dubartiin Shawaa akkasi, dubartiin Arsii akkasi, Harargee akkasi, Gujii akkasi jechuu hin qaban. Nama tokko badii balleessee hawaasni bal'aan, hawaasni kabajaa qabu, gabbee arrabsamuu qabu. Nama tokkicha san irratti murii murteessi. Namni sun akkas ijaamuun haa dhaabbatu. Kunillee rakkoodha jechuu. Nama hunda cufaa arrabsuun tokko miti. Nagaa fayyadu. Waan qabduutti maaki? Jamuyee dubbii quban qabdu na fakkaata. Anumaa quban qabu maamaati jaa. Dhaggeeffadhu. Anumaa quban qabu. Dhaggeeffadhu Jamiila baqqaa dhaggeeffadhu koi. Yaada keenya kaafnaa nuti akkuma irraa jala keenya. Ani Jamiilaan tuni wataaddaraati yaada geessu obsi. Ani wataaddara miti inni wataaddara maaltu maal ta'e natti himi karaa akka deemaa ture argiteerta ganama. Maakii manni matti waa'ee mamucattii kanaa haasaa jalqabarraa wannicha waan beekuu wallaalee hin banne illee mana illee amma ajaa'iba tuu natti bilbilchiiseetiniin isin bira seene maal inni wanti ta'e natti hima wanta dandeenyoo ta'e barsiisa mafaa wajjin goona wanti addaa hin jiru.
maalinni natti hima waan biyya keessaa yoo ta'e abshir rabbi jira waan biyya biraa yoo ta'e dubaayii fi suudiidhaan waan jiru natti hima. Ajaa'iba wanti ta'e ajaa'iba jedha Jamiila yookiin ajaa'ibaan si haa himtu yookiin immoo maakii maan afaan maasii keessi. Jamiila baga nageen dhufte nu dhageessee mucayyoo takka suudii sana jiraatti ilmoo takka qabdi abbaan mana isii qullaa maree miidiyaa irratti gadi dhiise. Isiin oromooti jenaa dirmadha na cinaa dhaabbadha. Wanta isaa kanallee narraa gubaa itti akkanatti mochi kun ammas haa agarsiistu maakiin. Mucayyoo kanaaf sagalee ta'uu qabna rifaatuu kanaan akka waan takka nurraa hin ta'e. Eessa jira inni eessa jira? Biyya jiraa qofti dhageessaa viidiyoo isiin amma dubbiin dubbii oromummaa dubbiin namummaa dubbiin dubbii ballatte waan ta'eefu dhaggeeffadhaa. Obsaa gara geeffadha. Inni maal natti taphata lintala oromoo takka obboleetti keessa dhiyaate maaliif natti taphata narraa tiktookii sanaa guba akka qullaa nagadi lakkisne osoo qeerroon oromoo meeqa. Kaayyee Jamiila maaltu ta'e haadha ilmooti isiin biyya suudii jirti inni biyya jira qullaa isii gadhiise xuxumaayyaa fi akkanatti wanni uffattee qumxaa uffattee mana keessatti waraabeetiti poostii godhee jechuudha. Inna ammas viidiyoo biraa akka isiin dubbattutti qullaa ammallee akka nagad hin dhiisneef viidiyoo tiktaakii isaan irraa cuubsiisaa jechuu jirti. Akka na fakkaatu viidiyoon biraatillee kan isiin osoo hin fedhiin isii waraabeetu jira. Qullaa isii gadhiisee tiktookuma isarratti isii gadhiisee jechuudha. Inni biyya taa'ee kana godhu jira. Isiin immoo ilmoo daa'ima baadhattee. Abbaa manaa isiiti? Mana arabaa keessatti hojjechaa jirti. Ani isa waliin jiraachuu hin fedhu yoon hin feene dirqaman qabaayechaa jirti. Qullaa gadhiisaa jira waan ta'eefi haadha manaati achiraan ilmoo qabdu safuudhaaf. Dirqamni kun immoo lafumatti miti. Dirqama kana kam godhiseetti akka isin jettu. Eessa jira? Inni aanaa kam magaalaa kam jira? Maakii al tokko dubbannu? Dubbadhu barsiisaa kiyya. Eessa jira? Gabaabumatti namoonni biisa beektan yoo jiraatan. Amma asirratti miidiyaa irra ba'anii achi dubbachuu waan barbaadu osoo hin taane wanti kun wanna seera qabachuu qabudha. Kanaaf immoo hangama kootiin jira namni lakkoofsa isaa beektan yookaan bakka inni jiru beektan keessaa na dubbisa. Wanna asirratti deddeebi'ame haasa'amu miti kun. Saree gadi ani baay'ee namni akkasii akka gabaama walakkaatti xiyyiitiidhaan rukkufte yoo ajjeefte iyyuu garaa. Isin ga'u. An akka koota akka barsiisaatti yoo na gaafattan. Ani lafa inni boonu bilbila isaa beennaani. Bilbila isaa beennaani. Maakii irra deemanii dubbisuus hin barbaadu. Biyya jiraachuun isaa beekamuun gahaadha. Namoonni bilbila isaa beettan yookaan bakka inni jiru beettan yookaan maakiitti hima yookaan Jamiilaatti hima yookaan Anatti hima yookaan Aleeksi Taayyee kunoo jira. Aleeksi Taayyeetti hima fixanne dubbii irra deebi'anii dubbachuun barbaachisu boriif garuu. Baale eessa jira? Ishii baale jettee baale eessa jira? Himi dafiitini. Barreessaa ila ammaani bilbilaan isin dhageessisaa bilbilee. Bakka inni jiru bichaa isin laa barbaada. Guys please wal dhaggeeffadha namni sirriitti bika inni jiru maaliif wanni kuni akka ganaallee hin deebinee fi namni tokko adabamuu qaba. Hoottaa ol baatii bika inni jiru hima ol baatii. Namti taphaan yaada ko. Jamiila ko yaada ko nfi taphaa al tokko na eega. Yeroo baay'een dubbadhu. Daqiiqaa tokko qofaa dubbadha. Baay'ee zooyi. Namni haadha isaa, abbaa isaa, obboleessa isaa, obboleettii isaa waan na dhokfatuti abbaa manaatti agarsiifata. Haadha manaatti agarsiifata. Mucayyoo sheer itti godhamee jira. Jireenya biyya lafaa. Jireenya biyya lafaa keessa kana irra jiraatanitti haga bultii ijaarratanii jiraatanitti abbaan manaaf haati manaa wanna wal dhokfatan tokkoon qaban. Kuni sareen saree gadi nama kan hin taane gada deemtu kana nama biraadhaaf akka barnoota ta'utti hin adabamu taanaan nusii hin jirru mootummaanis hin jiru biyya kanaa beeka.
kanavu namni bektan be kanamni jettan mucaan kun haqa qabdi namni jettanii sammuun keessan isin amanu maakiitti barreessa ol bahan ol baatanii dubbatina namni ka'ee ol maakii koo namni beekta miciyyoo fidaadha micoo dubbisna keessaan dubbisna ammas fidaa miciyyoo umattee bara. Dubbii kana Oromoon gaatte Oromoon adir madhaa na iyyadhaa jatteefu isii fida. Yeroo tokko narraa fuudhee amma gaarii jettee keessa jirtu keessa jiraamee narraa gahaa takkatti. Takkatti narraa gahaamee magaalaa mucattiin keessa jirtu keessa jiraan bakka mucattiin jirtu jira narraa gahaamee na. Durallee asli mana bandeeti mucayyoon hin kaastu silkii daa'ima hojiin. Boo jirti teetteetiin sa'a kana jechuun silkii an isiin silkii isiin dura qabdu jala cufatee jira ka an qabu isiin ka biroo qabdi kan biroo sammoo nama irraa fudhadhu na jalannaa barreessa magaalaa tokko keessa jira laayifii jirti jiran isiin mara isiin jirtu bayaa laala warri as jala jirtan laayifii jirti mana arabaa jirti mana arabaa keessa jirti lakki amma laayifii jirti jedhani mana isiin jirtu laala nutti hima. Tokko tokkoon dubbadha guys tokko tokkoon dubbadhaadha wal dhagaa dhageessa narraa fuudhame dubbiitan osoo maakiif mucayyoon kudiif mucayyoon dubbi jala na dubbiitan osoo maakiif dhiiftanii ani akka jedhutti akka awwala dubbadhu amma laas biratti waan tokko jira waan beekuu qabdan tokko mucayyoon tuni akka dubartootattis akka qeerroo oromoottis iyyattee jirti naadirmadhaa qullaa kana baasneetee bahuu jirti tokkoffaa akka dubartitti. Dhimma dubartiitiin nu dhibaa jechuun dubartoota waan ta'aniif akka namattillee nu dhiba akka safuu oromoottillee safuu oromoo cabee jira saniifuu dubartii qofa sun dhiirtilleen dubbachuu qabdi as biratti kanaafuu carraa waliif kannaati ani isin dhaggeeffadhaa carraa ol kanaan dubbadhee waan hin jiruuf jechuudha. Jalala dubbii tana gabaabaa. Ana narraa fuutani dubbiiti. Beekoo ikka naasifiisi. Waan isin jettee haasofte. Dubbadhu ayyee dubbadhu. Hojii bar qabaa harkaan. Dhugaa jirtu isin himuuf deema bara. Baay'ee dubbadhu isin jechaa jira. Mucaaf mucattee magaalaan jiru keessa jiran mana dallaa laatetti gurfaa qabatanii achi keessa waliin jiraataa turan osoo waliin jiraataa turanii mucayyoon takka jechuus biyya kiyya je'eetiniin isii shaaree irra deemtu shaaree irraa fidee gurfaa isiitiif fide guyyaa kaanii mucaa achi hol baratanii sababa isiin baatee mana arabaa deemte jechuu daa'imatti fudhattee. Olii fidanii achuma keessatti mucayyoo fi mucaa ijuma hollaalanii ol xaqqasu jalqaba. Guyyaa kaanii fuudhee mana biraatti ijaazaa buufate intalo mucaan kun jechuun. Ijaazaa buufate innan guyyaa kaanii qabatama suuraa hojii viidiyoo hojiin guutuu isitti ergan intala kanatti daa'ima kanatti. Akkami akkana nagoo akaa jettu isa buloottee mana arabaa seentee mana arabaallee gallakkiste ooltee hin bulle odoo yaa. Ati isaan dubbachaa akkaataa jarri itti wallola akkaataa jarri itti wallola isin himu jiraan akkaataa jarri lama adda bahee. Maal taate isaa mistira isaanii asirra haasa yoo osoo hin taane ibsee tana. Aboo carraa walii kennaa gaa'is na dhaggeeffadhu amma nuti akka itti wal xabbasanis miti akka itti wal xabbasan nu galchu wal fuudhan nu galchu akka itti walii isiin dhalteefis nu galchu nuti as biratti. Intala dubartii maaliif salphisaadha irratti wal haasawaa jira akkasuma akkasii miti jiran. Tokkoffaa akkasii lammaffaa ammootu kana dhageenyeerra mana mubaarakitti saasa'ame uummanni hunduu kana quba qaba amma nu ka barbaadne mucaan eessa jira mucattiin eessa jirtiidha. Mucaan bakka inni jiru amma nutti hima halkan nu bira hamma sa'aatii shanitti nama godina inni jiru sanirraa nama galchuu danda'an waadaa isinii gala. Amma bakka inni jiru bichaa barbaadna waan biraa informeeshinii isinirraa barbaadna bakka allaqa kanuma gabaabsuudha. Akkam jirtan nagaa. Dhimmi kun dhimma dubartiin qofti yookaan dhiirti qofti yookaan firri intalaa yookaan namni naannoo intalli jirtu dubbatu miti dhimmichi dhimma namummaati. Maaltu jira beektaa nama keenya bira? Gaafa wanti tokko ta'e. Ajandaa godhatee asirraa naannessuu malee waan qabe bakkaan ga'uun beeku. Fakkeenya baay'ee fudhachuu dandeenya. Dubartii yeroo garaagaraatti rakkoo irra ga'u gaafa ayyaantuun asiidiin itti naqame
namni ayyaantota asiidii naqe sun hanga yoonaa seera jala nolle, hanga yoonaa hin gaafatamne, garuu nama miidiyaa hawaasaa fayyadamu kana keessaa namni bakka inni jiru beeku tokko ni dhabama yoo jettan gannaan liqimsa mana. Namni beeku inuma jira. Egalee asii dhufanii filtarii godhatanii ittiin wanti godhachuu kanuma. Kanaaf viidiyoo kiyyana jalaa baasu. Baay'ee haasawaa dheeraa isu jiran manni kun itti ilaalu. Cimaan amma godina inni jiru qofa natti himaa isin hin jette. Maaliif haasawaa dheeraa kana maaliif isin barbaachisa? Xiyyaan kun bakkuma jiru qofa itti himaa obboleetti deenya tana ta'a. Amma naa himaa bakka inni jiru isin hin jechuu jira. Istoorii bila kana maaliif barbaachisa? Dhuftanii niiwusii himuutti hin jirtanii kun OMN miti. Baafannaa kiyyaa bakka isaa. Mucoodana itti himaa bakka inni jiru. Anu argala toomii baay'ee ayyaata kee. Yaada keenya himachuu dhufne. Yaada ibsachuu dhufne miti maal dhufee nutti wajjin yoo himanni minaa. Beenuu beenni ilaalla beenuu himanni ilaalla. Maal diktaatarii namatti Alex diktaatarummaa miti yaada beetee nuti hedduu haasawurra waan gaggabaabaa haasawine. Yaada waan ta'eef namni kamuyyuu mormuudha qaba banaaleffachuu qaba tiiktookii gubuu miti amma tiiktookii rippoortii gochuu miti. Namichi akka seera jala ooluuf miidiyaa hawaasaa kanneen ijju. Baay'attan isin hundi keessanii dhugaa haasawaa jirtani bara. Anneen Anwaarillee waan hamaan haasawine dubbii dheeressuura jamiilaadhaaf carraa kannaa fi mucaa kanarratti murtiin haa godhamuudha. Wanni inni jechaa jiru akkasii wal hubadhaa gaayisa. Tiktookii qofa miti gama feesbuukiitiin illee namichi kun yakka akkanaa hojjechaa jiraati. Seera jala nuu oolchaa jedhanii labsuudha. Sii galee tiktookii qofa miti namni kan hordofu. Ayyaada kana si himuuf asumaan dhufee obeenni oomishni maal namatti jedhadhee seeraan naamusaan namatti haasa'u naamusaan dubbachaa jira. Namni kabaja qaba. Kabajamuu qaba namni. Alex Odnaare wantichatu nama aarsee nama jarjarseeti naari nabbaayyee kiyya. Yeroo tokko tokko miira keessa gallaa diishu nama siifan jedhu galchi. Alex. Alexoon naaf beeka ariyyee naari natti. Namni amma miira keessa galeetiin dhaga'iin illee abbaa yookiin nama siifan jedhu nama guddaa wayii nama amaamaa guddaa dhaggeeffatee gaafa naasa'u jalqabu OMN miti gaafa jedhu namni. Waan namni dhugee yookaan machaa'ee dhufee miti kan dubbachaa jiru. Nutti dhagahamee dubbachuu dhuunfee akka obboleetti. Amma kanaan isiniin jechuu barbaadan suuraa namichaas nu barbaada. Waan namichi fakkaatu nu barbaada. Gama hundaaniyyuu bakka hundaayyuu Oromiyaa keessaa namas ni qabnaa miti. Namoonni kun namicha kana seeraan akka gaafatan gochuudha malee. Rippoortii gootee tiiktookii isaa rippoortii gootee boruus kan biraa irratti maxxansuu danda'a kan biraa banee. Wanti kun immoo namichi kun immoo irraa barachuu qaba. Dhiironni kana booda kana godhan illee ni jiraata waan ta'eefi badii kanarra namni biraa irraa barachuu akka danda'utti adabamuu qaba. Yoo gama seeraatiin adabamuu baate namni dhuunfaa likkii isaatti agarsiisuu qaba nama akkanaatti. Boris tokkotu siin isuma si fuudhutu siinis akkas godha. Obboleettii koo kan biraallee akkas godha. Namni biraa wanta irraa baratu godhamuudha qaba. Girigirriidhaan namicha nuu fidaa bakka inni jiru nuu fidaa jedhameetu bira darbu. Namichaanis badi jechaa jiran. Siigalee garii qabaadhaan irratti dubbatameet wanti isa madaalu kennamuufii qaba. Namni biraa deebi'e borus ajandaa akkanaatiin deebitee ati dubartiidhaaf sagalee ta'uu hin qabdu. Dhaabbachuudha qaba waan ta'eef. Isa kana irratti hojjechuudha. Hundee irraa akka furamu. Maakii koo anis yaada Alex irratti waan inni dabalaa dhagaa. Amma anis sila innan dubbachuu barbaade kana. Akka nama muuxannoo qabuutti yeroo yaada keenya isinii qoodnu nama akkana barbaadamu as jira achi jira akkanni as jala taa'ee dhaggeeffataa jiru hin shakkinaasi. Yookaan namni isa beeku akkanni as jala taa'ee dhagahaa jiru hin jaa'e. Numa hattuu nama. Sangaasi jala haate hiriyaasaa wajjin barbaadda taanaan sangaa keessi hin argattu hattu sana sin argitu beeki. Namoonni beektan yoo jiraattan maakiidhaa barreessaa, anaa barreessaa, Aleeksii barreessaa, Jamiilaa barreessaa. Allaqa bakka bilbila qabaa yoo qaba ta'e yaa hojjetus hin hojjetinis nuu ergaa allaqa bakka dhuma dubbiitti beeki. Aleeksii waan jettee suuraa mucaa itti mucaan tiiktookii qaba. Suuraan isaatis viidiyoon isaatis
Nijra wanni hundinu still ray kun tanegze search god follow na gode jira arket injira video isille khamat ase TikTok kum isaratti wanni hundin injira wanni Alex inje sirri ama mujahana ratti sera qesuf